Bilisummaa Oromoo diina uummata Oromootti roorrisuu jaan argu walaalatti jibbu Oromiyaa zoonii waraana lixaa fi kibba keessatti guyyaa har'a Amajji 22, 2022 tarkaanfii laalessaa fudhachaa oolee jira. Irree fi gaachanni uummata Oromoo Waraanni Bilisummaa Oromoo zoonii kibba konyaa Gujii Bahaa keessa socho'u Cibraa Odaa Adoolaa har'a jechuun Amajji بكون بس يفك هذا هذا إلى قديم يربى لبير. Maal lagee kan dhabe? Gaarsaa hundaa hin dhabe. Nutti isiniif dhiyeessina. Rasaasni afaan qawwee gooticha Waraana Bilisummaa Oromoo keessaa ba'u hanga walabummaa Oromiyaan mirkanaa'utti itti fufa. Dhiigaa fi lafee keenyaan Oromiyaan biyya ni taasisna. Injifannoon uummata Oromoof, horaa bulaa deebana. Thank you. Hin goomtuu jechuu kiyya oduu hagana sagantaa ifii keessa buufachuun hin goomtu. Reediyoo Arraata Bilisummaa dhaatiin galatooma jennaani Oromoo National Media subscribes godhaa fi share godhaa fi hordofa. Kun ammoo suduudaan beektee miidiyaa waraana keenyaati. Walumanni immoo kam laal nuti itti uffannoo jechuu kiyya injifannoo waraanni keenya galmeessaa jiru kana no. Lixatti lolaa jirra, kaabatti lolaa jirra, jiddugalatti lolaa jirra, kaabattis lolaa jirra, kibbattis, bahattis. So wannummaan Oromoon yeroo ammaa tana keessatti jihaa shanani nutti hirmaataa jiru tanumaa jechuu kiyya. Even akkuma hirmaannatti yoo fudhanne, akkuma participationatti yoo ilaalle, wanni sabni kun bal'inaan irratti hirmaataa jiru, qabsoon bal'inaan irratti hirmaataa jiru qabsoo hidhannoodhaati. Hidhannoon maal jenna jedhan? Hidhannoon?